Akka abbaan manaa mana isaa taa'uu hin feene, manuma gandaa qofa akka inni taa'u, manatti malee, hoteelatti nyaachuu malee mana nyaachuu kan fee wanni huccuu shunkurtaadhaan dinnichaan cirte, ta salaxaan cirte, ta daaraan harte tanaan ol baatee abbaa manaa bira ol kutteen taa'inii. Jaartiin tiyya gara afooshaadhaa deemtu mana yoggaa na bira teessurra gizee afoosha deemtuun laaluu gammada. Bareedduu, huccuun siilleen akkaan bareeddi, isiilleen ni bareeddi, axira qabdi, ni urgooyti. Sanumaafin guyyaa afooshaa alada sanii si erkuu fadha. Guyyas malee mana keessatti hin tolfattu kaa bashoo fakkaatti. Mana keessa hoggaa teessu akka waan bashoo ummatte teessii bar nama jeetti naa jiru. Mana keessa dhufnaan firraa lafa keesse taan deeffatte. Yoggaa karaa baate huccuu mootii san kaa'attee deemti. Isaan biteef ammoo, isaan biteef, isa bira guyya tokko xiqqollee isa kanaan gammachiisa jetteen kaayattuuya. Saniifin guyyaa afooshaa san fadhaa jee gurbaan. Tunnuun geessu jedhanii achiin jimaa jalaa seenanii jimaa gama kaaniin qaxalaa guranii magaalatti oofuu taakka. Achiin nuun geessu jedhanii dukkaana dhaqanii duubaa maallaqa osoo lakkaawamin maqalaa fuudhuu. Kiisha keessaa haati manaa takka abbaa manaa dhayxeeti abbaa manaa dadhabdee siiriin itti godhadhaa jettee kabiira bira dhayxe yaa. Leenca anfarroo isaa murii fidii qarxaasaan sitti katabaa jee. Leenca jala ooltee leenca gaara keessaa sobdee torbaan meeqa foon kannitee fi leenca wal baranii hanga inni leenci dura kofu hooysitee anfarroo irraa murtee kabiirticha geessite. Hooyseetiin torbaan meeqa jala deemee itti fidee jennaaniin, abbaa mana keetii amala irra hammaata moo leenca sanii irra hammaata jee. Leencan ga'u jettee leencumaa irra hamaadha. Akkuma leenca hooysitee dura kuffiftee anfarroo irraa murte san abbaa mana keetiillee akkasii wajji jiraadhu jee. Innillee waa leenca irra hamaami, ilma namaati. Leencaa'uu dubartiin hooysitee gaggabsitee anfarroo irraa murti. Dhiiraa wajjin mana galuu waan dadhabduu yoo amala hammeenya ifii qabaatte malee. Qabxiin shanaffaadha haynibbaan manaa haadha manaa irraa qabu. Antum tamkiinu zawji min al-istimtaa. Abbaan mana siitiif yeroo hundaa'u haala mijjeessuu qabdi akka inni isii wajjin jiraatu. Maali jennaan, wa idha imtana'ati zawja. Keessaa'u haati manaa abbaan manaa yeroo inni itti haajame isii jalaa dinnaan mataa mammarraan akkaan dilooytuudha. Maaliif? Waqa'at fil mahzuuraat, waan nabiin irraa dhoorke san keessa buute isin. Fa aksaru nisaa, irra hedduun dubartiidhaa abbaa mana siidhaatiif qaaliin gootu, wartakabat kabiira. Bakka tana dilii gurguddoodha hedalayti. Mee dhageeffadhu, siifiin himaa. Tana sitti himuun mataallee sin cabsin. Waan rasuulli dubbate, inna Allaha laa yastahyii min alhaqqi. Gaaf tokko warri rasuulaa kiyyatte ol kaateet, yaa rasuula rabbii, Ummu Salamaa jaaniini, nabiin rabbii haqarraan qaanf rabbiin haqarraan qaanfatu yoon si gaafadhe hoo jetteen. Yoon si gaafadhe hoo, inna Allaha laa yast gaafadhu kaa Ummu Salamaa jeen duba rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Lizaalika, saniif akka rasuulli alayhi salaatu wassalaam dubbatet tana dubbachuun irra hedduu dubartii biratti ni maraataniihu jetti, ni maraataniihu jaan isaan. Tana ni maraattee dhiirtii onni waan kana kakaaftuuf keessaahuu warri qaree kun faan maraataadhaa jaanii akka kiyyaa kana katana haasa'uun duuba. Ani waan rasuulli rabbi itti dhaameen itti dhaama. Rasuulli rabbi kana jaa duuba alayhi salaatu wassalaam. Dubartiin takka yoo abbaan mana sii isii yaamee gara bootaa hifiraasha siidhaatti jalaa didde dilii gurguddoo ba'atteeya. Inumaahu istimtaa'a jechuun isii wajji taa'ee taphachuu yoo jalaa diddeya. Yoo isii wajjin isaa wajji didde dilii gurguddoo dalayde. Gizee akkam jennaan, yoo heeydii qabaattellee jedhe. Asirratti waxuyyada laysat bi'uzran min al-imtinaa. Heeydii qabaachuun siidha abbaa manaatii wajjiin haasoytee kofluu isiin dhoorku. Wajji ciisuun baan wajji kofaltee bira teessee isa kana gammachiisuu hin dhoorku, li'anna lahu haqqan fil istimtaa. Haadha mana isaa dhungotee fitti as qabee wajji taphachuu keessatti rakkoon takka isarra hin jirtu. Irra hedduun dubartii bakka tana dhiira mataa garagalchiti, ni maraatti ati. Dhama'a jetteeti biraa alabbaati muumma kiyya intala ol hin seentu deembii cattiin jira, huccuun miicutti jira. Abalu ni maraattee nurraa us deemciisi kaaboo. Mana kana keessa firraa wali cabsi darsa wali guuree biraa manaa ba'a, mana kanatti hin deebi'u jechuudha. Saniif Rasuulli alayhi salaam fa'isyaanuhu fi haadhihi haala gammachuu abbaa mana siidhaa dhoorkuun za'aa tana min akbari ilmacaasii, irra guddaa diliidhaatii jaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Fa'ala mar'aati, dubartii islaamaa irra wanni wajjabu allaa tucallila biinshigaaliha, dalagattiin jiraanurraa usumaa dubbachaa ooltaami jettee tanaan abbaa manaa mataa keessa dha'uun diliidhaa jaa kitaabni duuba. Yoo kitaaba akka amanan taate ittiin himaree ani manaan dhabtu. Mana kiyyattiin galaa mi jaartii tiyyaa wajjiin hin gala. Dantaa taaniiti kaa yoon haqattumaan hima duuba. Waan rasuulli rabbii jee wallaahi numaan dhoysaa hin dhoysu. Rasuulli kana jaa alayhi salaatu wassalaam. Izaa da'a rajulu imra'atahu. Abbaan manaa yoo haadha mana isaa yoggaa yaamee ilaa firaashihaa gara bootaa ciisa siidhaa yaamee falam ta'ati. Yoo itti dhufuu didde fabaata gadbaan. Gurbaan sun aaraatuma je'ee gubachaa yoo bule yaa dhiiroo. La'anataha al-malaa'ika. Intala tana halkan Rabbii maleykaan abaaraa bulti hattaa tusbiha hambaba ganamfattu yaa hattaa yarda anahaa zawjuha. Hanga abbaan manaa yaa ililloo tiyya jee takka irraa koflee gammadutti abadan maleykaan numa abaarti yaa intala tana Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akkana jaan. Lizaalika taniif eenyu qabaree inni kun isii tana malee hin qabu bar alabbee maasiyaa dalaguurra isii tanaa wajji yoo manaa kofle hoo saniif dubartiin islaamaa gammachiisuu abbaa manasii mana keessatti gammachiisuun kuni akkaan isiirra waajiba sunnaadhaa leellee miti itti yaadda'uullee barbaachisa abbaa mana kiyyaa kana eessaaniin gammachiisa wajji jireenyi mana kiyyaa keessaa akkamitti tola kuni dubartiin islaamaa itti yaadda'uudhaaf barbaachisaaya qabxiin jahaffaadha. An tahfaza maalahu walaa tufrixa fi. Haati manaa qabeenya abbaa mana siidhaa jabeessuudha qabdiya. Akkasuma ammallee balleessuu dhabuu beekaa karaa maletti wacii isa baasisuu dhabuu. Akkan taanetti isa harkaa waa gannannaquu dhabuu. Qabeenya abbaa mana sii tiisuu. Akkasuma iccitiisaa jalaa baasuu dhabu. Idhaa kaana hariisan alal maali hariisa shadiid. Yoo abbaan manaa dhidhirti gadi cicheedha masruufallee likkin namatti hin kannisu. Isaan natti hin kennine jettee ichiin kootaraa duubaan cabsitee qabeenya akka feete jalaa irra deemuun qabduuya. Rasuulli Rabbii kana jaa duuba fayajuuzu ta'akhuza biqadri haaja. Yoggaa san hanga haajamteen irraa fudhachuu qabdi malee qabeenya abbaa mana inninuu magaala deemee nyaata. Anis asiinin cabsee basha godha kaan taaziyaaniin dhaqa kaan gumaataaniin dhaqa kaan maarreen godhaa lafatti irra deemu ajandaa adda addaa isaa baasuun haraamiyaa shari'aan islaamaa. Ajandaa abbaa manaatiif akka inni gara biraa akka akkana hin jenne ajandaa dura afee akka qabeenyilleen hin guddanne asumatti mataarra ciraa ooluun qaba jettee qabeenya isaa duraa balleessuun haraamii jette shari'aan islaamaa gurra kana cala'u isii haa isin seenu guurii gurraa fudhadha. Dhageeffadhummaa sadiisaan siimaa asirratti obboleettii tiyyate islaamaa. Faqaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Aayishaan gaaf tokko kiyyette. Hindi bintu Utbaa jedhaniit imraatu Abii Sufiyaani. Waa amma qofaa miti. Dhiirti dur jirti, dubartiinis gaafa sahabaa jirti. Hindi intala Abii Utbaa jedhanii haadha Abii Mu'aawiyaa intala Abii Sufiyaan. Haadha Mu'aawiyaati. Hindi intala Hamzaa ajjeefte san jechuudha. Amantee hoggaa kana dhuftee Yaa Rasuula Rabbii jetteeni Aishaan bira teeyse. Amantee jirtii mire inna Abaa Sufiyaana. Gurbaan inna Abaa Sufiyaana rajulun shahiihun jetteen. Abbaan Sufiyaan kun ilmi adeera keetii kun gurbaa adeerri kee kun gurbaa doyna cicheedha masruufa bal'isee namatti hin kennu. Laa yuuxiinii mina nafaqati. Nafaqaa naaf hin kennu waan naa fi ilmaan kiyyaa ga'u bal'isee nutti hin kennu. Illaa maa akhaztu min maalihi bighayri ilmi. Qabeenya irraa waan akka inni hin beeknettiin duubaan inni waa xiqqishoo qarshii 10 kanna achiinin 50 godhee jalaa baasaaya. Isiin akkana jetteen. Isiin sun haraam narra qabdii hiilaal mentala qaroo. Wanniin abbaa manaa shawwadee duubaa fuudhu sun haraam qabdii jettee fatwaa dhuftee gaafatte. Sii galtee intala faayidaa qabdu jechuudha. Haraamii fi halaal waan jannata barbaadduu fi qabeenyuma abbaa manaa kanaa'uu hatee jalaa fuudhuun irratti haraami. Hoggaa abba tunnuun geessu jedhanii achiin jimaa jalaa seenanii jimaa gama kaaniin qaxaraa guranii magaalatti oofuu taakka. Achiin nuun geessu jedhanii dukkaana dhaqanii duubaa maallaqa osoo lakkaa'amin maqalaa fuudhuu. Kiisha keessaa duubaa fuudhuu. Kuni haraami moo halaalii miti intalti jettu har'a ni jirti. Sii galtee dantaa isaati inni nu hoteela dhaqee qarshii 500 foon nyaataa anis asiniin jalaa cabsaa jettee irra jettii bar inaadaaf tun. Sii galtee dhageeffadhu mee yoo hindii jala ka deemtu taate akkana jetteen. Faqaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam nabiin rabbii akkana jeen khuzii min maalihi bil ma'ruuf qabeenya wali qabdan duraanuu yaa hindii. Qabeenya isaa akkuma beekame dhoysaan hannaan hin fuudhin maa yakfiiki wa yakfii baniiki. Masruufa sii fi ilmaan keetii ga'u akkuma beekamu fudhadhu ji'iini yaa muttafaqun alayh. Bifa hannaa saniin isa dhoysitee hin fuudhin. Ati ka tokko godhattaa tunnuun geessu jetteetuma fuuti. Irra lafa dhooyteetuma isa kana inni kiisha keessa gad dhorkaami inta nurraa achi deem jaaniimi maal godhatta muumma jettee irra lafa dhooytee kiishaa fuudhii akka beekamtetti. Irra lafa dhadhayiya. Akkasi fuudhii jetti shari'aan islaamaa rasuulaa akkanatti ajaje kun. Kun ajaja Rasuula Rabbiiti. Wa alayha an tardaa bil yasiiri. Ammallee dubartiin Islaamaa gizee garii haala jireenyaa beeytee wooma xiqqoo abbaan manaatti kannu san jaalachuudhaaf barbaachisaa. Wa taqna'a bil mawjuudi. Waan hin jirre fidi jettee olotti isa ari'uu hin qabdu. Hanguma inni itti kanne amanfachuu qabdi. Wa allaa tukallifahu bin nafaqati maa laa yuxiiqu. Waan inni hin dandeenye, masruufa inni hin dandeenye irra kaa'uu hin qabduuya. Biffee bareedduu warri abalu takkanaa qabaa nuu bittu malee jettee namticha kuulii dalagatu huurkaa gara shaniin soogidda isa hurkisiisuu hin qabdu jechuudha. Akka inni halkaniis kuulii dalagu, guyyaas kuulii dalagu godhuu hin qabduuya. Wooma xiqqoo inni isa kennu kana wal bira kuchiisuudhaa gaarii. Dhiira gariin agartanii guyyaa kontiraatatti oolee halkanii kontiraata bula. Halkan sila maaltu keessa oolanii beektaa? Ichi gamasii itti jabaachaa jira. Warri abalu waan akkanaa qaba ati hirriiban arku jechuudha. Kuni maali? Danqaraa itti jabeessu jiran gamasi. Irraa laaffisi jettii shari'aan Islaamaa. Wa an tata'assaa bi ummahaatil mu'miniina. Dubartoonni Islaamaa haadholee Islaamaa kana fammaan hidhannesa. Dubartii Islaamaati dha isaan dura dabartees. Akkana jaan Rasuulli faqad kaana hayaatuhunna kifaafan. Wallaahi jiruuleen haadholee Muslimaa beeri Rasuulaa nuufillee ummahaat. Dhalaa teenyaafillee haadholeedha. Akkana turan. Jireenya isaanii wooma isaanii kenname amanfataniya. Warubbamaa khalat buyuutuhunna min axxa'aan. Mee yaadadhaa isinilleen waa dubartii Rasuulaa haadholee sanirra caccaaltanii. Gaafa garii mana Nabii Rabbii keessa Lalalalaal kanuma waa takka illeen hin jirre, nyaanni faan kan masruufni wanni bishingaan luuqaa keessaa goggogaadha, ka qamadii waa xiqqollee luuqaa keessa hin jirre mana Rasuulaa keessa jira. Maaltu akkas godheeya? فعن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت، عائشة أكن جابر وهي سيدة امرأة. Aishaan tun intala gooftittii warra jannataati bara. Aishaan takkana jettu tun, maa shabaa alu Muhammadin. Mee dhageeffadhaa jette, warri isin abbaa manaa nusin warri abaluu akkan warri abaluu akkas jettanii dhiira weeyreessitan jetteen duba bar warri Muhammad irra waa mootii miti isini warri Rasuulaa waa biddeena garbuu takkaan quufneeyii guyyaa 2 wal faana. Sii galtee? Hattaa qubida Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, hamma Rasuulli duniyaa irraa deemutti nuti maa nun quubsin isin jalatti addaanne bareedina akka gandii jaartii namaa uffisutti nuffanne jennee takkaa Rasuula Rabbii mataan garan galchineet wooma nu kannuu amanfannaaya. Iktidaa'an bi ummahaatil mu'miniina. Haadholee Islaamaa sanii yoo hidhanne qofa jannata seenna. Qabxii sadaffaadha. Wa min haqqi zawji ala zawja. Haqa haati abbaan manaa jaartii irraa qaburraa an tazayyana lahu wa tutajammala. Abbaa manasii bareeffachuufin dirqama. Itti yaaddee abbaa manaatiin qabaaf irra beeytee miidhagfachuudhaafi qabdi. Wa tatajammal. Bifa bareedduudhaan deemuu qabdiya. Wa an tabtasima fi wajhii daa'iman. Yeroo abbaa manasii garte yeroo hunda seequu qabdii dubartiin Islaamaa. Akka waan faashina dhumeetti abbaa manaa laaluu hin qabdu. Nurraa deemii gad taa'i kaa durattuu ati tamboo ta'e harkannaa mumaatii miti jettee abbaa manaa harka wali lolaaniin oolinii. Amma yoo abbaan manaa ati ijoolleen taane nurraa gad taa'i kaa jetteeti oofaa irra baafti yoo inni xiqqishollee harka kanatti chilaate. Inni maraate boorraa gad taa'i ati ijoolleedhaa miti. Qalbii if keessa kuffiifte kun ganaa waliin marameetu kottoonfatee achi taa'a duuba. Dhaga'i, Rasuulli Rabbii kana ja'a duuba. Wa an tabtasima, yeroo hundaa'u abbaa mana keetii hoggaa garte seeqii koflii ja'an bareeffadhutti yaadi. Walaa yanbagii an tazhara amaamahu bimadhari yanfiru minhu. Yeroo hundaa'u abbaa mana keetii uffata silaa bifa inni silaa irraa sirraa baqatuun sin arkiniyaa. Ka an talbasa malaabisan sayyi'a, uffata mana keessa lagoo, huccuu lagoodhaan abbaa manaa duratti argamuun qabu, kun haqaa abbaan manaa isii irraa qabu. Wa an taqtariba minhu wa bihaa raa'ihatun ghayra munaasaba, huccuu shunkurtaadhaan, dinnichaan cirte, ta salaxaan cirte, ta daaraan harte tanaan ol baatee abbaa manaa bira ol kuttee hin taa'iniya. Huccuu fokkottuu tanaan ol kuttee isa bira hin taa'iniya. وأن تقترب منه فإن ذلك من شأنه أن يكره الزوج فيها. Asirra dhaabbateet silaalee dubartii biraallee isa dhalaan durattii gaafaan fuudhu bareedduma amma ta akkam tattaate je'ee akka inni xiqqishoo if keessa kufu taasisa. إذا أبصرت akkana jette, akkana jedhe Nabiin Rabbii akkana alayhi salaatu wasalaam, khayru nisaa, irra caalaan dhalaa ta akkami jennaan, man tasarruka iza absart, intala qulqulluu yoggaa izaan laalte laal bareedduu ta izaa silaalchiftu. Dhugaa akka laafte zaattisi ta qulqullina qabdu. Watuxiicuka iza amarta, ta urgaan babbareedduun irraa nama dhuftu saniya. Watuxiicuka iza amarta, yoo ajajjallee hayaa goosh abbaayyee kiyya, gooftaa kiyya, alaqaayee kiyya, hayyamaniin godhaa goosh bareedaa kiyya ta jettuuya. Si galtee? Watahfazu ghaybataka fi nafsihaa wa maalihaa, qabeenya keetii fi lubbuu siidhaa ta tiysituuya. Wal ajabu min al ajabi. Duuba wani nama dhibu, obboleeyyan kiyya ka islaamaa, sa'aan khutbaa sa'aalleen gayaa jirti. Khutbaan lamaan tun arra hidheeratti narra laalinaa insha Allah. Ihmaalul mar'aati nafsaha. Dubartiin islaamaa mana keessatti if gannayxee akka abbaan manaa mana isaa taa'uun feene, manuma gandaa qofa akka inni taa'u, manatti malee, hoteelatti nyaachuu malee mana nyaachuu kan fee. Wanni inni si goysu huccuu silaa gizee xaaraan qabneen deemtu, gizee xaaraa qabdu huccuudhaan deemtu mana keessatti deemtiin. Huccuu gizee silaa heeydiin itti jirtu kaayachuu qabdu hoggaa abbaan mana jiru kaayat. Bargizuma abbaan manaa mana jiruu shari'aan islaamaa uffadhuu bareeffadhu jettiin. Wa ifraaxuhaa fi ihtimaamiha. Abbaa manaatiin qaba jettee dubartiin itti yaadda'uu dhabuu kanaan nama dhiba. Inni gurbaa tokko ikkije, yaquulu ahadul ikhwa. Gurbaa tokko ikkije warra salafaarra, inni afrahu, ananiin gammadaa, idaa dhahaba zawjatii ila zawjaat, yoggaa duba jaartiin tiyya gara afooshaadhaa deemtu, mana yoggaa na bira teessurra gizee afoosha deemtuun laaluu gammadaa je. Boomaa gammaddaa jaaniin. Qaala le inni araahaa fi zaalika alyawmi aniiqatan jamiilatan muta'axxiratan. Guyyaa san bareedduu, huccuun siilleen akkaan bareeddi, isiilleen ni bareeddi, axira qabdii, ni urgooyti. Sanumaafin guyyaa afooshaa alada sanii si harkuu fadhaa jedhu. Guyyas malee mana keessatti hin tolfattu kaa bashoo fakkaatti. Mana keessa hoggaa teessu akka waan bashoo ummatte teessii bar nama jeetti naa jedhu. Inni aladuma tokkichaa san mana keessa dhufnaan firraa lafa keesse taan deeffatte. Yoggaa karaa baate huccuu mootii san kaa'attee deemti. Isaan biteef ammoo, isaan biteef, isa bira guyya tokko xiqqollee isa kanaan gammachiisa jetteen kaayattuuya. Saniifin guyyaa afooshaa san fadhaa jee gurbaan duuba. Sii galtee, obboleessa kiyya ka islaamaa? Fattaqillaaha yaa amatallah, yaa gabrittii Rabbii, Rabbi sodaadhu. Fi nafsiki wa zawjiki, qalbii abbaa mana keetii kuffisuu keessatti, lubbuu tee keessatti atilleen. Fa innahu ahaqqu nnaasi biziinati lahu, namni ati kaan bareeffachuufi qabdu abbaa mana keetiit. Wa tajammuliki wa iyyaaki wa izaa'i ziina, bareedina kee isa dura mul'isuu dhabdee hoggaa gabbaatu uffachuurra. Laa yajuuzu lahu ru'yatuha, sadhiiroo bareedina kee kana abbaa isaa si fuudhe inni arkuun haraami. Abbaa mana keetii bira tolfattee taa'uun sii haraami. Fa inna haazaa min assufuuri almuharrami. Hoggaa abbaa manaa bira ta'an uffata fokkotaan ta'anii, yoggaa gabbaan huccuu bareedduu uffatanii deemu, kuni waan dhalaa irratti haraamiit. Mana keessatti huccuu silaa gizee iidaa kaayattu san, beeloo isin jettan san, ka beeloo san isaan iidaa fi aruuzaan dhaquuf nubi isin bichisiisanii bar, silaa san uffattee bira taa'uu jetti boo. Yoo feete kofoo abbaa manaa biran mana keessan maa kaa'atteen teenye biratti? Maa biran teenye? Abbaa mana keetii gammachiisii jettiin waan kaalifa shari'aan ta'iniin. Wa min haqqi zawji alaa zawjati. Hayni abbaan manaa haadha manaa irraa qabdu qabxiin saylaffaadha. An tuwaasiihi. Abbaa manaa isaa dhaamuudha. Wa ta'malaa alaa fi'li maa yadkhulu bihi al-bahja. Yeroo hunda dhiiroo abaluu kana akkamittiin gammachiisa jettee waan abbaa mana sii gammachiisu dubartiin takka itti yaadda'uudha qabdiya. Yoo kana yaadda'uu qabdi, wauma isa qalbii cabsu, wauma isa yaachisu yoo irra guuraa oolte, kuni haqa manaa ba haqa abbaa manaa balleessitee jaa duuba kitaabni. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, khutbaa itti aanu yoo yeroon nu lafte, yoo umriin jiraatte itti dachaana insha Allah. Gaa sa'aanis deemaa jirti waan ta'eef, waaqulu qawli hadha wa astaghfirullah lii wa lakum wa lisaa'iril muslimiina min kulli dhanbin fastaghfiruuhu innahu huwal ghafuurur rahiim. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، الصلاة والسلام على الهادي الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أحبائي في الله، فإن لنا اقتداء بالصحابيات. Jireenyi dubartoota keenyaa akkuma nuti dhiira sahabaa laalleetti hidhannu, yoo dubartii islaamaa ta sahabaadhatti hidhatan qofa bareedee mi'aawaaf. Walaqad darabat Ummu Suleymin, abbaa mana siirra gammachuu naquu keessatti, akkami abbaan mana kiyyaa kun qalbii narraa caba jettee mooraalii abbaa mana sii eeguu keessatti, isma'uu maa fa'alat Ummu Suleymin, waan haa Ummu Suleymi dalayde mee dhageeffadhaa duuba. Ishtakaa Abuu Xalahata. فعن انس بن مالك رضي الله عنه قال اشتكى ابو طلحه، ابا طلحه في رسولته متى ام سلمة، فقال فمات وابو طلحه خارج. Mucaa tokkootu xiqqishaan daa'imni abbaa Xalahaa isaa imaltuu kute duraa du'e. Falammaa ra'at imra'atu, hoggumaa Ummu Salamaan mucaan kun du'uu gartu, annahu qad maata hayyaat, mucaan du'ee jechuu garte. Inni ilmoo yoo arke ni maraata. Mucaan du'ee jennaan amata kanaahuu jireenyan fadhu. Inni dhiirti garii kaa dhiira bara hoggaa ijoollee waa taate irra taa'ee bu'aa ooluu jiraa miika dhalaadhaatti. Abbaan mana kiyyaa kun yoo rifate dafee naan deebi'u, rifaasuu jalaa hafuu hin danda'u. Saniif xiqqo xiqqoonin itti hima malee jettee dhaga intala gamna. Yaada qopheeffatte jan. Inni imaltuu dhakkute. Yoggaa inni imaltuudhaa deebi'u warra isaaniitiin mucaan Abuu Xalahaadhaa du'ee jira jetteen. Abaa Xalahaan kun na duraa rifata. Yoggaa inni dhufe anumaatutti hima isin narraa gaa Rabbi siyaasa barsiisu karatti afaan baatanii hin ji'inaanii jetteen duuba. Yoggaa kana hayyaat she'an bareeffattee uffattee tolfattee akkan tala silaa yoggaa dhufan namni ijaan laaluu fadhuutti bareeffattee eeyde. Bar shari'aan Islaamaa dubartiidhaan gufufi yookaa'u hin bareeffatin yoggaa jettuu yoggaa abbaan manaa duraa du'e malee abbaan sii du'us ilmi sii du'us bareeffattee taa'uun haraamii miti bar. Bar gandi keenya amma akkatti beeku ilmi duunaan firri duunaan torbaan kana baatii tanaa uchiin galtu kaa taaziyaa halkanii guyyaa achi teessii miree. Ummu Salamaa mee dhageeffadha. Yoggaa kana akki jette. فلما رأت امرأته أنه قد مات هيأت شيئا ونحته في جانب البيت فلما جاء أبو طلحة أبان طلحة وقالوا في من أرسين قال كيف الغلام مجانا كم جرى درانو ساركو برا ختيمي مجان سنة كم جرى قالت قد أهدى نفسه لبون ساج الجي لك تسقباوي جتين لبون وياوي لك الجي جتين مجان الجي تنا فيسه إني Cal je'e dhuftee nagayaan fayya qabdaami baga nagayaan naa dhufte jetteet isa afaan baatee gad teeysifte duuba. Wa arju an yakuuna qad istaraha. Hafuura baafachuun sirraa fadhaa mee hafuura baafadhu Abuu Xalhaa gad taa'i jetteen. Wa dhanna Abuu Xalhaa annahaa saadiqa. Ee dhuga baatti mucaan fayyitee jette seheeti gad taa'ee Ummu Suleym igistii tiyya fayya qabdaami ati jee gaarra isiin babbareedduudhaa miree hoggaa kana qaala fabaata Qad asbaha wajji bulan jechuu halkan kana mucaa meeytaa achi raffifteetuma gammachiisaa bulte abbaa manaa. Intala faayidaa qabdu akka abbaa manaa halkan kana firran kufne duuba. Falamma ightasala lafaa ol ka'ee hoggaa subiidhaa yogguma inni dhiqatee karaa rasuulaa deemuu deemu araada an yakhruja ba'uuf deema gaa inni nabi ziyaaruu deema mana buleeti qaalat annahu qad maata Abuu Xalhaa mee dhaabbadhu jetteen. Mucaan bar gaa ni aakhirame mucaa awwaalaa jetteen. Mucaa awwaalaa jetteen amma gama bariisaadhaa jechuun gammachuun bulchitee. Hoggaa kana rifate duuba. Ayi sa Ummu Salamaa waan feete na laaqqachiisaa bultee akka ilmi kiyya du'ee jiru amma kana naan jettaa jee uleetti hin fudhanne hin dhooyne duuba. Ka'ee Rasuula Rabbii ce'ee himate duuba. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam mee ilaalaa intala tanaa fi qalbii Rasuula Rabbii akkatti wal dhufuu teessu. A'arrastuma leeylata eda aruuza seentan ta'uun isin seha jeen Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Na'am ee je'eerra abaa Xalahaan kun duuba. Baarakallaahu lakumaa fi leeylatikumaa. Halkan edaa san keessa barakaa Rabbi isinii haa kaa'u jeen Ummu Sulaym. Barakaa ilma halkan edaa san halkan ilmoon barakaa qabdu isinii itti uumamtu Rabbi isinii haa godhu jeen Nabiin Rabbii du'aa'ii godheef Abii Xalahaadha. Ayyubaarika likumaa fi leeylatikumaa. Qaala Abuu Sufiyaan. Warri akkasitti abbaa manaa tasgabbeessiteet mucaa fuudhanii awwaalanii Ummu Salamaan akkana na goote jennaan ni tolchite jeen. Silaa ati rifatta eda ilmi tokko sii qaddaramee jira jeen ilma halkan san harkattee jirta. Ikki jee Abaa Sufiyaan. Qaala rajulun min al-ansaari fara'aytu lahumaa tis'ata awlaad. Mucaa halkan san isaan walitti dhufanii uumame san ijoollee sagaliin arke jee. Saylan sun hundinuu Quraana tahaffazan. Laala laala abbaan manaa gammachuu buleemi gammachuun maatii tanaa gammachuun ilmaanii isaan keessaa akka deebitu taasise du'aa'iin rasuulaa qeebalamtee fi ijoolleen saylan sun hundinuu quraana haffazdeeya saniif ummatal islaam dubartii takkaaf jaalalti rabbii siidhaa jaalala abbaa manaa keessa jira yoggaa jaalala abbaan manaa qaalii rabbii rasuulaa ka godhu taate kheyriidhan yoggaa isii ajaju Qaalii abbaa manaa diduun haraamii miti. Akkasuma ammallee ajaja abbaa manaa silaa odoo inni mujrimallee tahe wajji jiraachuun gaariidha jetti Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Anna yawman maa gaaf tokko haati manaa takka abbaa manaa dhayxeeti abbaa manaa dadhabdee Siiriin itti godhadhaa jettee kabiira bira dhayxe jaan. Kabiirtichi qarxaasaan si itti godhaa fidii jeen. Akkas taatuuf anfarroo areeda isaa kana murii hoggaa inni rafurraa muri leencarraa leenca anfarroo isaa murii fidii qarxaasaan si itti katabaa jeen. Dhalaan dhiira tana qaceellotti akka inni gara biraan deddeemne godhuu waan feetu leenca jala ooltee leenca gaara keessaa sobdee torbaan meeqa foon kannitee fi leenca wal baranii hanga inni leenci dura kofu hooysitee anfarroo irraa murtee kabiirticha geessite. Yaa intala akkamiin murtee fiddee jee kabiirtichi rifatee beeyte. Bara kiin itti fide jetteen akkaataan inni itti fide ani. Hooyseetiin torbaan meeqa jala deemee itti fidee jennaaniin, abbaa mana keetii amalarra hammaata moo leenca sanii irra hammaataa jee. Haa, leencan ga'u jettee leencumaa irra hamaadha. Akkuma leenca hooysitee dura kuffiftee hanfarroo irraa murte san abbaa mana keetiillee akkasii wajji jiraadhu jeen. Sant innillee waa leenca irra hamaami ilma namaati. Leencaa'uu dubartiin hooysitee gaggabsitee hanfarroo irraa murti. Dhiiraa wajjin mana galuu waan dadhabduu yoo amala hammeenya ifii qabaatte malee. Saniif ishratu zawjiyya hayni abbaan manaa haadha manaa irraa qabu hedduu waan dubartii islaamaa teessu miti. Qabxii 20 gahe, qabxii 9 qofa irraa dubbanne duuba. Saniif insha Allah yoo Rabbi nu laaffise jechaana, yoo nu laaffisuu baate kutu gorsa hoggaa kophaa isinii itti himna insha Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. فستذكرون ما أقول لكم، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.